بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، كوني درسي 39ffaa درسي تحفة السنيات. Kanaan dura aqsaama fi akkasuma mubtadaa maal akka ta'e hubanne, baaba mubtadaa qaraane jechaadha. Amma immoo isaan wal qabatee kan jiru khabara laallaa, aqsaamul khabari. Qaala: wal khabaru qismaani. Khabarris lamatti qoodamaa jedhe. Khabarri lamatti qoodama. Lamaan suni mufradun wa ghayru mufrad. Mufrad jedhama tokko, tokko immoo ghayru mufrad jedhama. Mufrad akka jedhamu akka zaydun qaa'imun akka jechuuti. Ka ammoo ghayra mufrad tahe arbaatun, waa afur. Ghayra mufrad afuritti qoodama. Ghayra mufrad sun eenyuun fa'a? Jaarraa majruur ghayra mufrad jedha. Ka baaba mubtadaa khabaraati kuni. Mufranni baaba i'raabaa kanaan dura dubbannee dabarsine. Mufranni baaba i'raabaa hundinuu baaba wal dhaba jechaadha. Mufranni baaba i'raabaa waan musannaan tahini, ما لم يكن مثنى ولا مجموعا ولا ملحقا بهما jenni. Waan kanan tahintu achitti baaba i'raabaati suni. Kun ammoo mufranni baaba kana akka zaydun qaa'imun jechuuti jechaadha. Mufraduma aadiidha jecha. Gayral mufrad ammoo jaarraa majruura. Zaydun qaa'imun gaafa jedhe, zaydaani, azzaydaani qaa'imaani gaafa jedhe, akkasuma azzayduuna qaa'imuuna gaafa jedhe, kunillee mufraduma jedhama baaba kanatti jechaadha. Wallaba baaba mubtadaatii fi baaba mubtadaaf khabaraatii fi baaba i'raabaatitti wal dhaba. Akkanatti gargar baafatuu qabna. غير المفرد asitti jaarraa majruura tokkoffaan, lammaffaan zarfiidha. Zarfiin zamaan taatu, makaan taatu. Eegana ammoo fi'ilii faa'ilaa wajjin, fi'ilii fi faa'illi wal qabatanii غير المفرد jedhaman baaba kanatti. Mubtadaa fi khabarri illee wal qabatanii غير المفرد jedhamanii jechaadha. Akka fakkeenyaaf jecha kennaa zaydun fiddaar yeroo jennu, zayduniin kun mubtadaadha. Fiddaariin kun jaarraa majruura, mahalla shaahid asi. Jaarraa majruura kanatu mutacallaqni isaa khabara tahe jechaadha. Kanaafuu jaarraa majruur kun maal tahe? Khabara tahe argame. غير المفرد jedhamee yaamamaa jechaadha. وزيد عندك، زيد مبتدا yeroo ta'u عندان zarfiidha. Eessatti rarraati zarfiin tuni? Khabara asii bade sanir waan rarraatuuf jecha zarfiin tun khabara taate jecha. غير المفرد. وزيد قام أبوه، جملان سغران tuni. زيد مبتدا yeroo ta'u qaamaan fi'liidha. Abuun faa'ila. Jumlaan fi'lii fi faa'ilaa tuni wal qabattee maal taate? في محل الرفع خبر لمبتدا الأول، خبر للمبتدا، مو مبتدا الأول. مبتدا الأول ganaa dhufa jechaadha. Kuni ka faa'ila waan ta'e jumlaa fi'liyyaadha. Jumlaan قام أبو فعل فاعلة في محل الرفع خبر المبتدا jenna. Jumlaan fi'lii faa'ilaa tun maal taate? غير المفرد taate، خبر taate jechaadha. وزيد جاريته ذاهبة أس جملان كبرى صغراتي في جملان كبران jedhan sun tana jechaadha. زيد yeroo mubtadaa ta'u, mubtadaa awwalaa ta'e yookaan mubtadaa uulaa, جارية مبتدا ثاني، ذاهبة خبر لمبتدا ثاني، خبر مبتدا ثاني. والجملة من المبتدا الثاني وخبره في محل الرفع خبر لمبتدا الأول jenna jechaadha. Kanaafuu jumlaan جارية ذاهبة ta mubtadaa saaniitii fi khabara isiituni jumlaa suguraa jedhamti. Eegas yoo jumlaan waliigalatti mubtadaa awwalaatii fi jumlaa lammataa tana walirratti khabara gaafa argatte, walirratti maal jedhamti? Jumlaa kubraa jedhamti jechaadha. Kana fakkaata. Akka waliigalaatitti afran kuni غير المفرد jedhama jechaadha khabarri. ينقسم الخبر إلى قسمين: خبر مفرد، خبر غير المفرد. Akkuma abbaan musannifee jedhe. Muraanni asitti mufrada jechuun asitti yeroo jedhu baaba mubtadaaf khabaraatitti akkuma dura dubbadhe, ما ليس جملة ولا شبيها بالجملة jechu. Mufrada ka jedhamu ka jumlaan tahin ولا شبيها بالجملة. Jumlaan tami? Jumlaa ficliyyaa taatu, ismiyyaa taatu keessa galti. Jumlaan lama, شبيها بالجملة illee lama. Sun jaarra majruuraa fi zarfii amma dubbanne kana. Jara afran kana yoon ta'in, amma yeroo akkana jedhu ما ليس جملة ولا شبيها بالجملة yeroo jedhu, mufranni aadiin kabaaba i'raabaa sunis keessa gala, musannaanis keessa gala, jam'a muzakkara saalimis keessa gala. Kanaafuu jarri suni baaba kanatti maal jedhaman? Mufrada jedhamanii yaamamu hundinuu jechaadha. Akka نحو قائم، من قولك محمد قائم akka jechuuti. غير المفرد lamatti qoodama. غير المفرد naw'i lama jedha: jumla fi شبه الجملة dha. Akkuma dura dubbadhe, jumlaa fi شبه الجملة. Jumlaan tunis lama: jumlaa fi'iliyyaa taatu, jumlaa ismiyyaa taatu, yookaan jumlaan tun ismiyyaa taati yookaan jumlaan tun fi'iliyyaa taati jechaadha. Jumlaan ismiyyaan ta akkamii? Jumlaan ismiyyaa ta jedhamtu ta akkamii? Ta mubtadaa fi khabara irraa walitti rakkabamte. Mubtadaa fi khabarri wal qabatee jumlaa ismiyyaa jedhama jechaadha. Akka أبوه كريم، من قولك محمد أبوه كريم. محمد أبوه كريم yeroo jennu, jumlaa أبوه كريم jumlaa suguraa tana duras dabarsinee turre. Jumlaa tana fakkaattu زيد جاريته ذاهبة, jumlaa جاريته ذاهبة jumlaa suguraa tana jechaadha. Jumlaa ismiyyaa jedhamti. Jumlaan ficliyyaanoo waan ficlii fi faa'ila irraa yookaan naa'ibu faa'ila irraa walitti, fi'lii fi naa'ibu faa'ila irraa walitti rakkabame. سافر أبوه akka jechuuti. من قولك محمد سافر أبوه. Durallee matni keessatti زيد قام أبوه jennee dubbanne. Tuni jumlaa fi'liyyaadha. يضرب غلامه, tuni ta naa'ibu faa'ila jechaadha. خالد يضرب غلامه akka jechuuti. Yoo kabarichi kuni jumlaa tahe, jumlaa gaafa tahe, gaafa kabarri kun jumlaa tahe, akka misaala keenya ka amma nuti dabarsaa jirru, raabixni dirqama, raabixni isa hidhu, mubtadaatti ka walitti isa hidhu damiirri wahii yookaan marjicni jechaadha. Dirqama wanti walitti isa hidhu damiirri suni ka mubtadaatti deebi'u haa ta'u yookaan immoo ismu ishaaraayyuu haa ta'u. Akka محمد هذا رجل كريم akka jechuuti. Kuni ka ishaaraati, ismal ishaaraati. زيد جاريته amma ذاهبة yeroo jedhu, جاريته damiira jaariyaarra jiru santu Zaydi walitti isa hidhe jechaadha. Damiirri akkanatti jiraatun raabixni dirqama jechaadha. Gaafa jumlaan tuni jumlaa kabara taatee argamte. شبه الجملة ka jedhamus akkasuma gosa lama. Tokko jaarra majruura, akka في المسجد، علي في المسجد akka jechuuti. Ta lammataa hoo zarfiidha. فوق الغصن, akka الطائر فوق الغصن akka jechuuti. شبه الجملة illeen tuni jumlaa miti, شبه الجملة jedhamti. Khabara tunis lama, jaarra majruuraa fi zarfiidha jechaadha. الطائر مبتدا ta'e, فوق الغصن ظرفيدha, خبر taate jechaadha. ومن ذلك تعلم أن الخبر على التفصيل خمسة أنواع. Dubbii kanarra wanti nuti hubannu maali? Khabarri bakka shanitti qoodamaa, gosa shan qaba jechuu irra hubanna. Mufrada takka, jumlaa fi'liyya lama, jumlaa ismiyya sadi, jaarraaf majruura afur, zarfi shan. Akkanatti gosa shan tahuu irraa hubanna khabarri jechaadha. Wanti jabaan nuti qabatuun dirqama nutti tahuu, mufranni baaba mubtadaaf khabara maal akka tahe: ما ليس جملة ولا شبيها بالجملة. Akkasuma baaba iraabaatitti mufrada dabarsine, achittis maal akka tahe: ما ليس مثنى ولا مجموعا ولا ملحقا بهما jennee dabarsinee turre. Kana addaan hubatuun dirqama nuti taha jechaadha. Gabaabinnaan baabiin mubtadaa fi khabaraallee kana fakkaata jechaadha. Insha Allah darsii itti aanuun cawaamila mubtadaa fi khabaratti seentee. Irraa hukmi isaa ooftuun haga walgeennutti. Haadaa wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa aalihi wa sahbihi wa sallam.